Nagaa faraarri waaqayyoo isiniif haa baay'atu jaalatamtootaa fi kabajamtoota hordoftoota qiddistu akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa koodha waaqayyoodhaaf galannaa ga'u kan nan beekneef ani naatoo tuubiin jedhama har'a kanan jiru mana qiddisti egaan yeroo baay'eedhaaf turtii yeroo dheeraadhaan booda har'a gara chaanaala isheetitti dhufteetidha kan isheen jirtu sanaafas hedduu gammadeera waaqayyoon galata argatu. Egaa namni dadhabee gaafa deebi'ee dadhabbiisaa sanatti zooree dhufu yookaan naanna'ee dhufu hedduu nama gammachiisa. Asumaan obboleettii koo qidoo baga gammaddee siin jedha. Gammachuun kee gammachuu koodha. Hedduu siif gammadeera baga gammaddee siin jechuu barbaada. Egaan gara qophii caalaa dhufeetittiin darba. Egaa akka mana amantaa keenya Ortodoksii Tawaahidooti waqtiin kun waqtii soomaati. Sooma kana keessa immoo faaruu gaabbiidha kan faarfatamu. Sanaaf immoo faaruu affeerramee jira har'a mana qiddisti keessatti waaqayyoof galannaa ga'u. Faaruu waliitiin faarfanna. Faaruun ani isiniin faarfadhu akka fedhaa fi eeyyama waaqayyootti faarfannaa gaabbiiti. Faarfannaan kun immoo faarfannaa likkeeti. Faarfannaa mitikkeeti jechuu kiyya. Faarfannaa mitikkee lakkaa'ameen dhumu baay'inni cubbuu koo kan jedhu waliitiin faarfanna. Faarfachuudhaaf maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu sadan waaqayyoon tokko ameen. Lakkaa'ameen dhumu baay'inni cubbuu koo baay'isee ni adda'e waan laalee falakoo ati na qulleessi maaloo yaa gooftaa koo kan kee na taasisi fayyisi lubbuu koo hawwiin fedha foonii namoonni achufii daandii jireenyarraa nakaachisuufi waayoo eessa laata bakki galma koo qalbii jijjiirannaa nagayi waaqa koo qalbii jijjiirannaa nagayi waaqa koo lakkaa'ameen dhumu baay'inni cubbuu koo baay'isee ni adda'e waan laalee falakoo ati na qulleessi maaloo yaa gooftaa koo kan kee na taasisi fayyisi lubbuu koo cubbamtoota koof qofa adda ba'ee akkan duufis natti murtaa'ee dhaganaa rukutuuf warri ka'anii gooftaan na fayyisnaanii ni qaana'anii gooftaan na fayyisnaanii ni qaana'anii lakkaa'ameen dhumu baay'inni cubbuu koo baay'isee ni adda'e waan laalee falakoo ati na qulleessi maaloo yaa gooftaa koo
kan kena taasisi fayyisi lubbuko akana fayyistu egaa gooftaa koo sumana neegadha bal'isee harka koo namichi yaa gooftaa nan qulqullaa'a cubbuu kooti fayyeen mirga kee ta'a cubbuu kooti fayyeen mirga kee ta'a lakkaa'amee dhumu baay'inni cubbuu koo baay'iseen yaadda'ee waan laalee falakoo ati na qulleessi maaloo yaa gooftaa koo kan kena taasisi fayyisi lubbuko.